Lakal hamdu rabbii keeti arjummaani, yaa akkasaa namaan taane haadha abbaani, yaa rabbii akkasaan jirre beekomsaani kanu kenne ba'aa humnuma teenyaani, osoo nurraa buusuu baatee ba'aa sunii sila akkamaa ta'uu akka kiyyaa kuni. Faaruun keeti rabbii ati rahamaanii nurraa buufte ba'aa warra duraa suni. Duniyaa akhiraa keeti mootummaanii shuumamte hin shaaramtu ati makluuqaani. Yaa ka gargaaru isaanii humaan hojjatinii hunda toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Yaa Rabbii akka isaan jirre fakkiidhaani mu'umintoota kullee godhi qalbii isaanii akka waliif galuu hundi toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii, akka walii galuu hundi toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Diinii kana dhiiroo maalittaa fakkeessu, diin gurraacha adii wal jala hiriirsu, abbaan fedhee dhufuus gaaffii isaa deebisu, sobee osoo hin ta'in ragaan amansiisu. Maal wanni akka diinii nama jaalachiisu, dirqii mirga dhiibee nama amansiisu. Naajaa kasi baasu ati taajamnaanii hunda toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Nasrii diinii kana rabbiin ni dubbata, tanaaf namuu diinii isaa kana maraata. Qarshii takka malee ifumaaf jaalata, waa namaan hin je'u taageenyaan larraata. Rabbiin maal dhabeen nama sossobata, akka ilma namaa maallaqaan waa bita. Abbaan meeshaa qaalii taa'ee gurgurata, nama laalu dhabee yoom namaan kadhata. Jaalatee fudhata namooti dhufnaanii hunda toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Ayi diinii jennaan diinii biyya maraa, meelaalii diin kana namaatti jarjara. Waan eeggatu hin qabu mindaa duniyaarra, yaanni isaarra guddaan barbaada akhira. Namni numa amana barii barii turra, adaabni yoo dhiiroo maal eeggachaa jira. Rabbiitu baay'ilama isaa seenee jira malee narku silaa ilma namaatirra. Akkuma nyaachisu muslimaaf kaafira, ibidda isaatiifis nama qoodee jira. Malee eessa jira walgahee diiniin hunda toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Mee dhagayyaa warra haraam halaalfatu, yaa warra jireenyaa mushrika fakkaatu, keessa kiyya rabbiin na beekaan hin taatu, beeki guyyaa borukka wajjiin qaabamtu. Beeki wajji tahaa namni wal jaalatu, mala barbaaddadhu gaafa sakkataatu. Dubbii kana nabiin hoggaanuu dubbatu, namuu shariika fi gaarii kalaallatu, hidhannaa naa taatu namuma gaariin hunda toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Dubbii takkaa jira waan ajaa'ibaati, ammaa miti dubbiin san gaafa duraati. Gurbaan tokko deemaa dhufe rasuulatti, humaan beekunni warra gammoojjiiti. Yaa Muhammad jee itti lallabeetti, na odeessi jeen qiyaamaa yoom taati. Kunoo kana jeen ergamaan rabbiiti, gaggaafattee hoobee maal qopheeffatteeti. Awwaa takka hin qabu humaa waan biraati, jaalaluma rabbiiti fi rasuulaati. Lubbuun namuma jaalatte wajji taati jennaan gagammadan sahaboonni isaati. Sababa milkeeti gaarii saahibuuni hunda toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Kunoo kana qaba saahibni gaggaarii, yaa beekaa wallaalaa si dhagayaa gurre. Khasaaraa fi milkii lalladhu daabare, milkii didduun didduu ashaabal fujjaare. Kam keessaa mul'atta mee if maraamari, milkii tana lameen tafeeterraa gori. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa gaarii nu godhi saahiba Ahmadul Mukhtaari, saahiba Abaabakriitii fi Umarii Usmaanii hunda toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Yaa Rabbi akka isaan jirre fakkeedhaani mu'umintoota kullee godhi qalbii isaanii akka waliif galuu hundi toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii, akka walii galuu hundi toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi olaana natummaan nu galchi hojii diinii kana, gariitti hojjannee garii irraanfanna, mee nama nun ta'in dhiiroo eenyu baana. Kana jechuun kiyya beekaa yaa jarana, waan dhiifamee jira bilaashin seehina. Hanguma dandeenyu wal yayyaadachiifna, wal yayyaadachiisaa kaja'u quraana. Dhagaa yaa jarana, ayyuhal ikhwaanii, hunda toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Firraa dhiisee jira faraa dalaala, dilli guutee jiru baadiyyaa magaala. Ilmi waan abbaa isaa kophuma isaa dhaala. Kana saniin qabu beekaa fi wallaala. Namni hisaabaa bee bololaa bololaa jechuu isaatiif baankoona malee maadala. Obboleeyyan dhorkeet ifii duudaan galaa, isa yoo dhorkatan dhiiroo kamin laala. Yoom hojiirra oola seerri rahamaanii, hunda toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii? Dubbii kana laalaa, eessumaddaa jirra, hojiirran oolfamne ilaa hangaarra. Rabbi namayyuufu addaan qoodee jira, namuu kan fudhatu waan kennameefirra. Walit dachaafatee nama yaafateerraa qooda obboleeyyanii haraam nyaachuu jira. Obboleeyyan meeqaatam dhiiraa dhalaarraa karakkachaa jiru waan abbaa isaa bira hojjatee kasaara tana zulmiidhaanii, hunda toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Ahay, diiniin kun yoom namaddaan file, dubbii kana namni fi baafate malee. Dhan keessaafuu wanni natte eekka malee, nabbaan dhalaan kannu qooda waa xiqqolle. Eega akkana tahe duuba maaliif dhalee obbolee isinis waan laalu garagale? Tun aadaa jaahilaati baasaarraa dhaalee, yaa dhalaa jaahilli akka kee awwaale. Rabbiin sin dhorkanne zulmiin nama malee, qoonni kee ni jira si dhorkatan malee. Namaan feene malee jira qur'aanaanii, hunda toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Ayi, diiniin kun yoom namaddaan file, dubbii kana namni fi baafate malee. Dhan keessaaf wanni natte eekka malee, nabbaan dhalaan kan nu qooda waa xiqqolle. Eega akkana tahe duuba maaliif dhalee obbolee isinis waan laalu garagale? Tun aadaa jaahilaati baasaarraa dhaalee, yaa dhalaa jaahilli akka kee awwaale. Rabbiin sin dhorkanne zulmiin nama malee, qoonni kee ni jira si dhorkatan malee. Namaan feene malee jira qur'aanaanii, hunda toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Kunoo qooda kana rabbumaa dubbate, qur'aana isaa keessa namuu irraanfate. Akkamiin danda'e garaan isaa fudhate, keessaa fuuta isiin jaarsaan adda baate. Mee jiruu si ilaali akkam akka taate, naa qooda isii tana waraabeysi nyaate. Akka waan namarraan dhalatinii taate, meeqam jetta silaa isiin sansi taate. Dubbachuu sodaatte namuu dhorkannaanii, hunda toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Dubbachuu sodaatte namuu dhorkannaanii, hunda toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Hunda wal qixxee isaa diinin islaamaati, inni eenyu mirgan dhabuu namarraa taheeti. Qooda dhiiraa wajjin seenuu mirgasiiti, harkachuullee baattu wal qixa dhiiraati. Dubbitti na fide osoon dubbadhuuti malee, faraa'ida qooduu kiyyaa miti. Dubbiin abbaa qabdi awwaatiyyaa miti, waan abbaa qabaatiin taphachuu yoom taati? Dubbiin takkanaati, ati maal jettaanii, hunda toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii? Yaa Rabbii, akka isaan jirre fakkeedhaani, muumintoota kulli godhe qalbii isaanii akka waliif galuu, hundi toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Akka walii galuu hundi toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Namuu wal qixxeessuu qaba ilmaan feeti, ilmaan wal qixxeessaan ajaja Rabbiiti. Beeki kun hundinuu dogongora abbaati, duraan wal qixxeessuu dhabuun ilmaan feeti. Tana wali godhee akka ilmaan ambaati, yoggaa taate dubbiin faallaa shari'aati. Kunuu takkanaati waliin fixalmaanii, hunda toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Gaaf tokko sahaabaan tokko waa kennate, namni inni kenneefis kun ilmuma isaati. Himuulleen danda'u isa maqaa isaati. Oduun nama kanaa kunuu takkanaati. Tokkorra caalchisee kennaa ilmaan isaati, akka kennaa fakkii abbaan maantanaati. Dhaqee kana jee ergamaa Rabbiiti, kunoo kennaa tanaan kenna ilma kooti. Ati ragaa kooti, ergamaa rahmaanii, hunda toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Yaa nama islaamaa ka gurraan dhaga'u, raasaa oolan garuu bishaan dhadhaan ba'u. Dubbiin heddummaatteef namaa gorsan ta'u, dhaggeeffadhu nabii waan gurbaadhaan ja'u. Akkuma isaa kanaaf kanni ta'e hundaa'u, je'een qoonni jaraa kasaa kanan ga'u. An dubbiin akkanaa gurrarra nayyaa'u, deeman zulmii kanaatirra ragaan ta'u. Khabiraa haa ta'u anaami ragaanii hunda toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Yaa Rabbii, akka isaan jirre fakkeedhaani, mu'mintoota kulli godhe qalbii isaanii akka waliif galuu hundi toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii, akka walii galuu hundi toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Yaa Rabbii, akka isaan jirre fakkeedhaani, mu'mintoota kulli godhe qalbii isaanii akka waliif galuu hundi toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii, akka walii galuu hundi toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii. Yaa Rabbii, akka isaan jirre fakkeedhaani, mu'mintoota kulli godhe qalbii isaanii akka waliif galuu hundi toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii, akka walii galuu hundi toohidaanii xiqqaa guddaa isaanii.